Tolee, ashamaa harka fuunee daawwattootaa fi kabajamtoota Leensaa Mulunaa Family jirtuu, nagaa keessanii? Nuti nagaa keenya. Minxaafii miiccaa jirra. Kun akkuma argitanii, chaanala kanaaf haaraa warri taatan subscribe gochuun gara maatii keenyaatti akka makamtan jaalalaan sin gaafannaa, sinin jechuu barbaannaa. Faamilii keenya ta'a. Kun Mulunaa fi obboleessi Mulee Biiftuun minxaafii miiccaa jiru sinin jechuu barbaada. Akkuma argaa jirtanii, Mulee, wanti isaa keessaa yaa'aa jira akka bishaanti baay'iste. Iddoo yaa'aa jira oomoon isaa. Yaa'aa jira oomoon isaa. Maal taate har'a? Nagaan qabu. Hin cuftoo beektu? Maali muluun? Bishaan natti galabbate. Coofii haadha nyaatu qo'ees godhaas. Aarii mulunaan sitti ba'aarra. Ela kunoo. Ela kun akkuma argitan kan abbaa Biiftuu nagaa gaafa dhufa. Maal jirtu, nagaa keessanii jirtu, akkam jirtu? Shama akka fuune kabajamtoota daawwattoota keenya. Hojiirra jirra, dalagaarra jirra. An deemsu Ameerikaa immoo deemuudhaaf qophiin dhumaa jira. Viizaa koo, paaspoortii koo giddii giddii funyaa shi qabeerraa fuudha. Ani achumatti dalagarra hundi keessan iyyuu. Abbaa Biiftuu. Harkaan hoo gaatte maal immoo harkaa fuuta silaa. Maal jalatti kan ta'u silaa? Akkasi. Ammas garuu hin deemtuun jedhaani. Ati immoo gaa yoo jaarsummaan illee murteessee ka'ee jira. Waan Maali, gadda kan murteessinee xumurree kana hawaasa irra deebisanii sinis. Maal goonare? Ani kophaa kiyya jiraachuu beekaa ree, Bashu? Beeko, paantii kee sirreeffadhu, surree kee sirreeffadhu. Akkas goriiti kootu, siifan sirreessa, kootu na bira. Abbaa Biiftuu, haasaa akkasuma. Hojiirra jirra, an argee gurma isaanii sun arguu. Eshi, abbaa Biiftuu. Akkasii qaba. Haasaa akkashi. Haasaa. Dalagaa jira. Minxaafii gannaa miiccaa jiru. Buusaa mana keessaa. Buusaadha malee minxaafii. Minxaafitti beenna ka buusaa jedhudha. Buusaa afaa mana keessaa. Mulee, foxaa waan akka kan bashee yookaan fudhadhu. Isaan sukkuum. Hin ba'u akkatti harka. Argitee akkatti irraa sukkuumaa jirani. Buruushii ture, buruushiin hin yaasa. Buruushiin gaarii miti kanaaf. Buruushiin minxaafii isa kanaatiif gaarii miti. Kun carqiidhaan sukkuumanitti ba'a malee akkasitti hin bahu jechuudha, argitanii. Qonnaa akkasitti kaa. Yoo Carqiidhaan. jabaatte kun akkasitti jabaatteet. Amaloo qabaatte si gargaara. Waliin immoo maal ta'ee. Amala qaba kanaaf kun Biiftuun illee amashiitu kun akka malee miidha. Isheedhaa qabame amma yeroo kanatti. Biiftuudhaa qaba amma yeroo kanatti. Markii isaati badaa xurii waliin ta'uu. Badaan duroomne garuu ji'a afurmoo wanta erga nafe. Dhugaa jettaa? Dhugaa. Inni waan jedhu kaa akka fireetti. Yaa dhugaa, caammaa isinis caammaa baafadha waan jedheen Dallantu. hin dallantu. Asii wanti baay'ee tokko isin eenyu ta'u jechuudha, wanti nama aarsu jechuudha. Caammaa baafadha namaan jechuun hin ulfaata. Maaliif hiilan? Hin beekan dhugaa, caammaa amma ganna kana fa'ee bakka baay'ee ulfaataadha. Ani humna hin qabu miiccuu. Maal taate? Ayi, humna hin qabu kana boodan. Waan ta'eef atu beekta. Bashoo, akka hin kufne dara. Akka hin kufne dara. Na kana akkuma argitan kana kunoo wal gargaara, akka wal gargaaraatuma. Akkuma argitan kunoo Biftuun hin kufta, larra asirraa firritti jettee kufta, sitti meera. Sitti hin kufta, hin kufta. Bakka lamatti dachaasanii miiccaa jiru. Akkuma argitan kana. Keessa isaatu hin bareeda. Dhugaa. Karaan keessa isaati. Karaan keessa isaatii iyyuu hin bareeda. Karaa lachuu hafuun hin danda'amu. Akkana. Ishii xiqqoo tokko maasuma irratti sukkuumina meerra, ishiin gola hafu tokko. Gola irra ishiin kana laati. Ishiin kun kana la kana la barri kanaan luka keetiin seentaare. Haa, ela kun iddoo barri asii olee seennu naa seennu jira miti beeku. Isa isadha, isa fedi. Haa miiccamunnis wajjin. Akkuma argitan iddoo kanaaf amacha jechuudha. Kaasuma irratti sukkuumamti isheenis. Nama isheen kun immoo da'u. Achuma irratti bishaan isaatiin. Wayyaa. Aqeen sini banaanu. Aqeen baneef. Tini iddoo qumsaaxinii fidii kootti fidii koottee silaa ta'e minxaafiin walumaan wash wash yaa godhan malee kan bunaa tokko immoo jirti isheenuu nan miicca ishiin akkatti miiccamtu kunoo argitanii kan shaaworiiti oomoo irratti nasannasi in zafazafama har'a gaa waan godhu isinitti immoo mastaawutii kana sar'uman miicca innas hin fixxanii kaatan bishaan manti gadhiisa gommaadhaan ilmi rafaa kanaatiin nuun laafaayu sun jala gootanii maa rakkoon qabu akkasitti Ganaa irratti deebina waan ta'eef. Irra deebi'ama waan ta'eef sana akkasuma irra godhadhu bash maa rakkoon qabu bishaan keessaa kee baasu sirriitti iddoo akkatti bareedu narraa bahu iddoo akka bareedu. Maal gootanii kun akkatti yoo miicine. No, ayu gaafa qaamni nu miiccisa. Gaafa qaamni nu miiccisa. Isin immoo isin gaafa mana godhattanii isin miicca. Ani abbaa biiftuu neetu isin miiccina. Ani abbaan biiftuu. Dhanna keessaa immoo kun bishaan ho'aa jira. Ana mul'inaa bashoo yoom miiccita. Ahaa dhanna keessan immoo isin miicca akka wal wanti isin qabeen. Kana fakkaata minxaafii miiccuun itti fufee jira daawwattoota keenya. Amma araba isinitti fakkaachuu danda'a biyyuma keessatti kuni kan deemaa jiru kan miiccamaa jiru. Maal sodaattaa? Qabu? Kanatti. Babbareedee bishaan natti dhadhaa? Rooftu. Jalaa godhi jalaa godhi. Ani wajjin deema. Iddoo kanatti. Iddoo kanatti. Iddoo kanatti. Bishaan tumaate. Iddoo kanatti muluuku. Iddoo kanatti. Haa Amma kennu kennu. Taphaa meeqaan ishii taphaarra jirti biiftuu. Daansii Afrikaa. Daansii Afrikaa. Iddoo kanatti muluuku. Abeet mataan irratti badee. Atamma maaltu mataa koo? Dhadhaa tarra. Siifan sin dhiqa shaaworii si galchee. Inni jirri isaa hin baane. Indaanqoo wayi seete mooyi waan nyaatamu seeteetu mooyi. Abbaa biiftuu akkam naguma jirtaa? Abbaa biiftuu. Abbaa. Tee haadha nyaattu. Xurooftuu. Abbaa xureessa darbi. Iddoo kanaan beelan jenna. Wakabaa akkasii jaallatti intalli keenya haadha. Ayyee. Iddoo kanatti. Suuqii ilaali biiftuu. Bee. Kana fakkaataa kunoo akkuma argitan kana. Saamuna? Oomoo? Oomoo. Garagalchaa kaa dura karaa gadi kaa bishaan naqa. Hoo muluuku. Koi koi koi. Galabbate. Amma sukkuma malee karaa sinii. Galabbate lafa godhiitu. Ayyee. Ulfaata. Lafichi ni miti irraa. Qoshashaa tartiibaan. Dhugaa? Dhugaa? Kun meeqa wajjin dhugaa? Oodi bashoo. Xurii hin taate. Qoy gaa dura qoy. Isin sagalee qollaa. Bashoo dhugaa. Amma miti. Biqiluu amantu. Bishaan amma bishaan bishaan. Qoy galabbate. Bishaan amma. Isa guuraa jirti lafa keessa yaa'annaa bokkaan turu. Na bishaan ni tuqu. Lafa keessa yaa'a. Bishaan hin gaddeebsu. Yeroo ajjate bashoo. Hoy badda baatee jala. Hin qorrame tiyam? Hin qorrame. Si'a nyaattu. Dafi gaa. Dafi cufi. Boodan. Minxaafee eeka. Akkas godhe. Qoy, qoy hin cufini. Jecha amma sana kan jecha kootu laficha dura. Bani ka, bani bani. Isheen ma qabatti na zaadha. Mira. Cufee hin taphatti. Cuftee. Mucaan cufin ka. Ahaa, abantoo. Cufee inni hin ergine. Bani beeko, bakka. Laficha dhiqannaa dura. Gannees minxaafni wanni oomooti. Na darrabe sanatti. Asiin akkas, asiin akkas. Asiin achi dafdaati mana kun oddoo. Qoy gaa. Darbe. Hin ulfaata. Nama kun bishaan tuqe. Na bishaan tuqe. Hin ulfaatti. Lafa isaa miiccaniitu immoo achirratti immoo masriguu jechuudha. Isa harkatti sooraan Teessoo biiftuu. Bakootuti. Ergite bahe. Baay'ee namatti tola. Miicuuf illee salphattamaan jettu. Egaa kana muuzii kanatti muuzii. Amma eessa amma seetan? Wanti kana wayi fudhatee jigaa? Maaliif? Fo'aas. Asuma raftee? Marga irra galatti. Dhugaa? Innaa immoo daa'imman galabbate. Diirsi diirsi. Diriirsa. Iddoo sana iddoo itti raggate sana wanti hime. Maal? Bishaan koo balleessi bishaan amma hin ga'a. Koo cufi saree koo. Wantiidha firaammoo. Raammoo fi. Karaa keessaa. Karaa keessaa. Keessumatti jiru. Keessa isaa yoon bareeda bas. Keessattuu bareeda inni jiru. Keessatti iddoo keessaa waan bareedu. Saamuna ta'e gara sirriitti. Sin gargaaru. Gargaaru. Achi gad deebisnee mul'isa. Mul. Mul. Sirriitti liguu amma meeshaa calqii. Calqichaa kunooti. Habash. Ishi abbaa biiftuun goolabna kaasuma irratti naafame immoo waliif deebina. Gaafa qooree. Gaafa qooree immoo mana keessa yeroo manas nan qulqulleessa. Yeroo sanas manas yeroo qulqulleessu immoo walitti deebina jedha nagaatti tura. Bye. Bye jedha bye jedha ciao jedha. Bye bye. Ciao ciao. Nagaatti nuuf tura. Kana abbaan biiftuu Ameerikaan deemu jettetta? Nan deema. Waadaa gali hin deemu. Ameerikaan? Hin deemu. Hin deemna malee. Paaspoortii isaan harkaa fudhatee jira. Jaarsa baasee jaarsaan harkaa fuusisee waa gochuu hin danda'u. Yoo deeme yoo na fudhate carraa yoo hin tole na fudhata yookiin immoo nu gateetu muyyuu zimmi eeyyuu achuma taa'ayyuu jechuudha. Ni ilaalla. Walumaan ilaalla. Walumaan ilaalla garuu isin fudhadhaeera. Ni ilaalla walumaan garuu intala kan hin dhageenye malee. Akka nu dhageenya kaashiin si faana deemtu. Maal dhageesse? Dhageenyaan immoo dubbiin gubata kaa. Wayyoo. Jedhaa bakka nagaatti turaa nagaan oolaa oolmaa. Bye bye bye. Ciao.